Maqaa waliin nu beekanii namni hin poostootiin ishii sirba fa'a poostuun godhin. Marabaa. Nini maafan miidiyaa amma kun namayyuu daawwachuu jiraame anaaf eetika odeessine jiru dhaga'uu jiraniimi. Itti miin bakka nama faranjii jaalatu baangaalii jaalatu waliin akkamitti jaartiitii jedhee si abdadhame. Mee ni dhaga'aniimi anaaf ifatii odeessine jira obboleeyyan rabbiitii waan ta'e warri fiidiyoo kiyya fatirratti gootan. Warri irratti akka distan. Harka ol qabe akka amma reefu duratti harka ol qabe sanitti dhaqi. Wallaahi. Sorry Oromoo. Himi waan dhugaa jirtu. Oromoo sorry. Anaafi fatiin obboleeyyan rabbiitii. Arabooda viidiyoo kiyya akka isaan hin geenye difamaa wajji Oromoo teenya. Bas. Irra deebi'i seeraan sagalee dhageessisi. Sagalee Oromoon diyanaa dhageettu. Dhageeni jiraniiti akkasiiti halkan gaarii atilleen hiree bareedduu jiruu tantee keessatti jaartii tas kabajuu tas hin daarsine jaartii halaa mala qabdu rabbis yaa kan nu yaabbileessa fayya ture. Dumaashii illee itti dhaamatu. Ni rafeessa dumaashi. Dumaashi kootu gargar baanee dumaashi itti dhaamattu. Maal jedhaarta? Gargar baanee buyyee waan jiru sitti dhaamattu. Inni isu jettee namicha diimaa alaas waan jiru nagaatti waliin jedhaa jirra. Maal haasoftan? Nagaatti waliin jechuun jirra. Karaan dugda handaaqqoo siifaa ta'uu jedhaani jira. Maal godhare? Inni isu jetteessa. Namicha faranjichaan dhiisu jette anis bakka dhiifama godhee fi waan jiru hunda gorsee karama nagaa gargar deemnaa jedhee uummata Oromoo kanarratti kaa Oromooti jedhaarti haadha ga'uu akka faatii lamuu jaalallee isaan ta'in itti ibsaa jette haa ifaattu sagalee ol qabdee haa ibsattu yaa. Ibsadde bakka ni gaa ibsadde dhaganii jiranii. Maatii haadha ga'u namni dubbii kana olii kaasee akka gadii nufaana ture isa. Halkan guutuu isu kitaaba bullee ammaa dubbii akka ijoollee gootan isin. Waan ibsu haa ibsatu inni. Anarraa ani qalbiin tiyya waan isiin hafeetuuf itti deddeebi'e. Akka ijoollee gootan reefuma kana walii galchinee roonnaan jenne amma nu taphattan garuu qoyise immoo muudii nu qabattan sillachinu. Deebisii dumaashi waan jettuun jedhee. Muudii miti. Abdishaa. Maa muudii nutti qabattan nu gaara nuti isiniif jenne jaala keessa jennee akka tarkaan guutuu gurgurtaa bullee amma yookaan rafaa ba'u walitti dacha'annan jiddanii amma akkan waliin jettanii isin akka guyyaa mara. Abdishaa na dhagaye jechuun adiidha. Inni hiree bareedduu rabbi haa kennuu fi nama tokko maaliif adiidha. Du'aayi naa godhe nama du'aayi masiirra barbaada Abdishaa. Dillee galatoon. Isin muudii nutti hin qabatinaati waan rakkoo keessan qabe bor laalla amma adda ba'aa rafaa deema bakka. Namni yoo wajjillee asa dheeresse wal dhabaabaa hin gaa bakka deema rafaatii borgoona amma waan hafe. Wallaahi billaahi tallaa islaamummaa naa dhorku maal ni beektaa? Fatiyee sidhamuu hin danda'u beekaatiin jaalabbu yaa ilaaf yoommaa biraan gibsi godhu jira. Yoo maamuutiin qabatan adda baan ettanii bakka rafaa jechuudha. An dhugaa ishee. Zurriu seense. Wallaahi biraan gibsi godhu jira lubbee. Biraan gibsi godhu jira lubbee. Dumaashi dhugaan jechuun yaani muudii namatti hin qabatin dhugaa rabbi yaadu. Yaarte. Maal argaa? Abdishaa dhiifama yaa dumaashee khayya mangisti. Ara mataan dhukkubee wallaahi. Mataan si dhukkubee mi? Yaada kennaan jidduu miidhame atillee akkana natti taphatta maaligaa lubbuyee. Wallaahi biraan kee dhiifama gaa. Abdishaa dhiifamaati. Maali lubbuyee waan akkana? Maali gara jabinni akkana? Adiidha rakkoo qaba gizee barra. Abdishaa maaliif rafta? Dumaash. Maal gaggabdee bar. Mee oljee. Oljee mee. Waan barbaadan na dekkamiin godha ofuma keessan akkatti wal affeertan eessa fiddanii irratti guyyaa mara. Nafaarsi qaba qaqqashtu. Osoo qabatee waan keessan dhaqee iyyuu isin anu biratti waa hedduun dalagan jechuun foormii kana. Aada lekkee biraan kee wallaahi. Sorry.
Franki Franki. wallahi. Franki siin jettee mi adda gahiin bakka Franki. Caqaacaqin. Isin muutii qabatanii wal jaalattanii warra namarratti illee murratti illee muutii qabataa jirtanii maal jechuudha. Fatiyyee Wayyee. lubbuyyee wallahi wala balqaaba siin fada lubbuyyee jechuun beekaati Wayyee. malee Haa? beekaati malee siin fada dhugaa rabbi. Ishi. Aaje naaf beek siifin Ah. baraadda siifin du'a siifin gaggabu. Hin maraatiin hin gaggabin. Aizosh galate. Fatiyyee Wayyee. lubbuyyee Wayyee. nabseeyyee Wayyee. kote dumaashin hin jiru kote. Dalagaa burii kote. Itti fufa. Baangaalii dhiisiyyee. Wayyee jedhe. Okay Baangaalii dhiisiyyee. dhiiseeyyee Ayyee. Waan ani promiisii san si seensisa. Ishi? ishee Kanaa yoo ta'e. shaayyee Wayyee. Dhugaa rabbi isin hin dhiisu. maali Baangaalii dhiistaayyee. Eeyyee jedhe. Isin akka wal jaalattan. eeyyee Baangaaliin dhiistaayyee. Fatiyyee Wayyee. abbaa mana kiyyaa lubbuu ati jechuun baranaaf ni beektaa Ah. maamara kiyyaa bar Ishi. ijatiya waamara kiyya wala balqaaba silaa naaftama ajaa'ifa goon akka allaattii birisee si bira dhufe laakanatti Hayyee batabboo. ayyee badabboo kana haa jaalalti tante akka paastaan na bilcheessitee jirtu dhugaa rabbi Nyaadha. naa nyaadamu haa silaanumaan nyaadda silaa naa nyaadamte baran akka buskutaas nyaaddeeti silaa naa dhugamte akka faantaarra si dhugee Ah. yaalalcha laala kana qaxqasi godhee Qat mudhaa dhumee lubbuyyee si yaadeeyyu. Akkasii natti haasa'e. wallahi akkan si dhungachuun fada si cinaa jeessuun fada silaa soomana malee malee waan hundaa sunu miidiyaarra jira baasalaama kan isaan naa dawwale waasaappiidhaan. Maal goona waasappii kana keessa maaltu jira lubbuyyee? Ati anaaf feetee uummatallee qaaxanaa bulchinee bara haara Mee as na mul'adhu sanuu? lubbuu sammoo bildiin dhaamaa bar chaarjiin qabu. Ansi arguuf fedhagaa? Daqiiqaa takkaafillee siif duraa dabuu yoomiin dandeeyaa fatii kiyya wala balqaabu. Alla kute dumaashin hin jiru. Oy, jette ambulaansiin. Biiftuu Ibrahim. Ummata fikirii. Ummata jaalalaa, maatii jaalalaa. Uummanni kun Fatishaa Wayyee. lubbuu shaashayyee Wayyee. lubbuu Oo. labseeyyee okuchaadha okuchaadha Abur jaallaa. siin jaaladha Farda fananqas. Ishii. siin fada lubbuyyee Tagaa tura. Ishii. lubbuyyee Hey! fatiyyee Wayyee. fadii kiyya Oo. jiruutoo lubbu Oo. fifduu fatishaa Oo. lubbu Wayyee. dumaashin kutee bor hin jiru Dumaashiin kuteera dhiisi hin haasofnaati. maal ta'e Dumaashii dhiisi. Wal waan faarsuu ofiiko kophata. waan ofiiko tokkichaanaaf dhibbaa dhugaa rabbi Eeshi. bareedaa koo damma koo
Mi'aawaa ko. Yetti lafti sooma. Maal jechuun? Lubbuyyee Wayye. afurdaallaa koo. Haasaa jaalalaa ookoo jedhe callisi. Jechuun lubbuyyaa afaaniin beekuun haaya. Afaan arabaatiin sagaa turaa koo. Mahaa tirii? Afaan hin beektu ati afaan ittiin si faarsaaru ookoo jedhe callisi. Akkuma ati kakuchaa yaa jettu sanii. Hayyaa. Hayyee. Afaan Oromootiin na faarsi. Afaan Oromootiin na faarsi haa. Fatiyyee. Wayyee. Lubbuyyee mi'aawaa koo damma koo. Duwwaa rabbi. Mul'attu barate. Akkasii mul'atu natti. Damma koo. Ni mi'ootaa barati. Damdameetis ilaalee jira akka mi'ootu. Eessaan? Arkeen jiraanis mi'a. Amma miidiyaarra jirraati. Uzurri seense. Viidiyoo akkas qabi viidiyoo keedhaa. Ansi ilaaluuf hin jenne. Alla dumaashiin kote mara balqaaman jiru laa. Dumaashiin irra feeti ati dumaashiin haaraaf hin jenne duratti viidiyoo bahiseera. Seeraan mul'atu. Fatiyyee. Wayyee. Fatiyyee. Viidiyoo mul'adhu. Aara viidiyoo mul'achuutti hin jira. Lubbuyyee. Wayyee. Fati shaakiyya. Mi'aawaa. Mi'aawaa akka halawaa. Na faarsite ka? Lubbu. Wayyee.